Galatoomi obboleessa kiyyaa, na cinaa dhaabbattee, na cinaa dhaabbattee akka obboleessa tokko namni tokko as keessaa hin qabu, akka obboleessa tokkotti iccitii kana hunda deemtee as qabattee achi qabdee baastee naa himtee, galatoomi. Ammallee akka na cinaa dhaabbattu abdiin qaba. Si cinaan dhaabbata. Fedhiin teenya hin taane nu wallabuun dirqama warraati wanuu miti. Baariin jaaladha itti mucoon ammas. Waqaanyii kan mana kiyya kana keessa teessee asuma teessee kutaa teessee yeroo naan jette. Baariin sun danda'u. Hayi, akka fete danda'a keetti nan jette raati. Kana hunda isumaan natti fide garuu. Zaman akhir kana beektaa, waa hundaa dhufaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, daawwattoota hordoftoota keenya. Har'a mana baar, mana baar, mana Fatiyaatti argamna. Wanni achitti argamnuufis gaa Fatiyaa gaa wanta takka waan takka takka gorsuufiin har'a bira dhaqee, waan gartee amma duraas baar kunillee waan akkanaa jira. Ilillee wajjiinii jeeni itti himee isheen tun narraa fudhachuu didde gartee. Suniin gaa amma gartee garteemii akka gartee isaan lameen wal jaalatan garteemii amma gartee saddeeteemii takkaa waan amanteemii jeetiin gaa waan takka takka gartee gorsaan itti himuu deema. Sunumaafuu gaa inshaallah isinillee karaa komantiidhaan gorsaan ja'a, rakkoon qabu seeni Fatiyaa. Akkami? Haasawaa jirta. Haasawatti hin jira. Suma gorsuufiin jechuun waan takka takka jechuun daawwattoota salaamtaa qabadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota Balloo Show? Kunoo Balloo Show har'a na bira argama. Asii biran dhufaa jina bilbilee dhufee waan ijoo deemu gaambee kunoo. Bira dura jirra. Wanni si bira dhufeefis waan takka takka amma dura waan baarirraa waan irriirraa si himeetiin, Fatiyaa, mucoon tun baar feeti. Baar kunis waan akkanaa jira. Jee kan amma dura si himu ati naamanuu diddee beekadhu. Dhugaadha, ani Balloo ani haasawaa namaatti hedduu hin fudhadhu. Dhugaa naaf himanii numan dhageehaa malee hedduu waan akkanaa kun ni godhama jetti si yaadeen beeku. Garuu amma bahar bahar illee dubbii kana dhugaa miti jechuun jira. Kaatu kaatu jira. Isin inni dhugaa miti, bultiteen diginii mucayyoon tun. Anaaf isii jidduu waan tura, waan amma dura haasawaa nagumaan waa xiqqoo haasawanii maal adda dhaabbannee maal ja'a. Isin immoo agartee jirta, bal'oo mucayyoon ta addaati. Mucayyoon kunoo manuma kiyya keessa, isiin manuma kiyya keessa teesse ni waan hedduu naan jette, garuu waa hunda hin dubbatanii, waa hedduu naan jette, ani garuu ni obsee fi maaliif intala biraati mana kiyya jirti ammas jeetiin obse, garuu amma waa hunda bareetiin jira, waa hunda itti dhaqqabeetiin jira. Ani ililli ammallee har'allee boorurree dhiisuuf hin taa'u hin arge. Laal, waan takka barfatee ati beekta, wanni ati qabdu miskiinummaa takka qabda laal. Maaliif amma Uumaa kana daawwattoonni akkamiin illee godhare? Fatiyaa miskiin jedhaniiti. Uumaa kiyya akkamiin Hedduu jechuun komentii fi waan hunda irratti si kaa'aa jiranii, YouTube kiyya jalatti illee kiyya jalatti illee akkas kaa'anii, dhalaa tana tasbira dhuftu sana ati hin fatantu, dhalaa manattis diibtee dhugaa bira deemta, ilillis ta'e ta biraas Dura ta'e. dhalaa fudhatu hin deddeemaa Dhalaa hin barbaade. amantu jechuun nama kana ofirraa laaluu qabda. Laalu baane amma abbaa mana kiyyaa ni amana. Mataa kiyya irraa isin amana ni beektaa? Dhalaa takka qalbii jechuun jaarsa. Laa, ani amma Balloo waa takkaa jira. Ani bahar ni beektaa, saamata bakka hojii turre. Ani bahar amma dhalaa miti, ani dhalaattis waan akkana kan takkaas irratti arkee hin beeku. Ani dhalaas mana kiyya, dhalaan garuu shayxaana. Dhalaan mana jira bara. Shayxaana, dhalaan shayxaana. Amma ni farke, ani duraanii miti, amma ni farke. Garuu mucayyoon sana anaaf isiin ganaa waan hedduun nu jidduu jira ni beektaa? Laa, waa hedduu jira boo, waan tan siin himinuu bara hedduu jira. Laa, amma Ani kanas takka takkaan amanuu teessa. Ani duraan Balloo suma kanaan shakku ture ni beektaa? Anuma shakkitaati. Atiin kun maaliif? Takka baarii hojjisiitu waan dha baar waan akkanaan dalaguu. Laa, sumaatu yeroo hundaan jamaa na godhu ture mi? San dhugaa godhatin Balluma sumaan eegawani. Suma kanan akka diinaatti si eegu ture, garuu galatoomi obboleessa kiyyaa, na cinaa dhaabbattee, na cinaa dhaabbattee akka obboleessa tokko namni tokko as keessaa hin qabu, akka obboleessa tokkotti iccitii kana hunda deemtee as qabattee achi qabdee baastee naa himtee, galatoomi. Ammallee akka na cinaa dhaabbattu abdiin qaba. Si cinaan dhaabba. Eebadu galatoomi. Ganaallee akka na cinaa dhaabbattu abdiin qaba. Ani si cinaan dhaabba. Har'aas borullee si cinaan dhaabba. Baaris ta'e, ilillis ta'e, nama biraas ta'e sirra horusu abadan ittiin dhiisu. Wagguma hundaa'uu si cinaan dhaabban. Tanaaf namoota kallee shakkin akka obboleettii biyyaatti si cinaa dhaabba. Ati waan obboleessaa fi obboleettii fedha as keessaa hin qabneef an obboleessa keeti. Har'allee borullee si biraan dhaabban. Tanaaf uummata akka yaadini waan gartee isaan fuula dura irra ganis ani takka takkatti jara dalageetumaan si hima, garuu maal beekta, dhalaati mana kanatti dhiyeessanii miccoo sanfaa keessaa. Eessa gana ani lala lalani Balloo gana Ani ka fedhe yoo taates dhugaa dhalaan wal adda takkumaa maqaa namaa arrabsa. 10 keessa takka baddu ta'uu mala. Takka badduu Garuu takkittitu nama maqaa arrabsa. Ani amma waan fedhe illee haa ta'u innillee akka fedhe haa filatu. Ani isas mirga isaas hin dhibu. Inni dhibbaa mirga isaa Isumaa wajjin beeka baate. waan isa baasu isaa beeka bara. Isaa beeka. Saniifuu an nagumaan ilmaan kiyya keessa na dhiisuu barbaada. Ilmaan Ati laa ilmaan kee keessa teessee dhalaa mana kee gartee baar fidu. Dhalaa tana natti hin fidin jettee baaree firraa wasanuu qabda. Dhalaa mana kee dhufte firraa ari'uu qabda. Obsitee fi dhalaa mana keessa dhiiftee numa hin deemin. If birallee hin kaayin. Mana Naa, kee keessa tasanii miti bal'oo. mana kee Inni keessa ilmaan keetii fi atuu ni geessan. Amantiin bira amantiin waa hunda nama wanti gooti. Garuu ani Bahar har'as borus jaalannaan ani intala tana ani masaanuu miti ani harkaa ganaa harkaa si'uun barbaadu. Masaanuu na ta'uu miti ganaa harkaa si'uun barbaadu. Amma intala tanaa barkaa niin fuudhaa hojii deddeemaanii Fedhu fedhaa laal bal'oo fedhaa yoo fuudhe haa fuudhu. Fanaan haa fuudhu mirga isaati. Garuu isii yoo fuudhe anaaf isii jittu takka filateetti hojii jiraata. Beekama. Takka Si haadha hojii- ilmaaniitii fi isii gartee ta'a Haa muduraa gartee filate. walitti hin dhufin takka. Isiin yoo caalte isaa beeka, isaa Isaatu irraa balata. Isaa beeka ani immoo nagayaan balbala kiyya gargaara kiyya bahuu baate isii wajjin akka fedhe haa Mee jiraatu. bara akkuma ji'ee jechuun bara miccoo tanaa akkuma ji'eeti inni dalagaa irraa fidee yoo amma durallee wal jaalatan manuma kee fidee manuma kee keessatti hayi dhiyoo tana biraan kee takka nagartee taate. Harkaan waan dura ani Bara waan gasuun hunda- harkee malee ani wayiin kuba qaba barru Amma yeroo sanu duraa hubachuun bara kaan asitti akkana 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 yaaboo baarkuu akkana. iccitii ati irraa baastee waraan eegan tureen harkee hoo. Eega turte Sanuu daawwattoonni. daawwattoonni egaa na jala dhufanii Barreessee balloo jala deemu balloo jala laali. deemi laali. Gizeen laalu iccitii ati mana kana keessa teessee irraa baaste san bar na kaaddeewu isin ni Ani iccitii kaaddeewu. sana hunda amma si'achaa irraa baasee akkasitti gallakkisan. Ati duraanuu quba qabdaa balloo. Quban qaba kaayee. Quba qabdaa duraanuu naa himuu turte ani immoo dubbii kee kana. Sunis akka jettuun yoo gartee viidiyoo irratti illee gartee qilleensa yoo gallakkifne isa irratti kaa'amantu jeetiin icciisni illee gartee irraa baasee gallakkise beekadhu. Garuu waan Daawwattoonni hundaafuu- achi irra dhufee Fatiha ati miskiina yuutuuba bal'oo jala yuutuuba bal'oo ishee jala dhaqee ilaali. Intala san firraa eegi intalti san nama akkanaati. Jaaniitti jechuun Ani ni hedduu hunee si waan gorsu kana turanii. hunda garuu waan hunda akkuma bareedaadha. Laa waan hunda bareedaadha. Ati garuu isii sanfatti hin dhiyeessin. Amma firraa ariitti hin dhiyeessan. Aree ani seensatti ganaa bakkee isin jirtuun barbaadu ani. Bakka isin jirtu jechuun ati barbaannaan rakkoon qabu jala daleennee jechuun isii ittis geessinaa rakkoon qabu. Akkasitti. Hanga si jalaa dhaabbattutti. Hanga isin butti jalaa itti anis isii Abaddan isii laaqeetiin baarii magaalaa sana keessaa hin baasu ta'a. Baarillee fuudhutti duudhu namni biraallee akka fuudhu. Bahar waan jalatti turan dhaabbatan dantaa isaati. Fedhee haa Bahar jaalatu, fedhee haa dhiisu. Isin naa caala yoo jee na dhiisee isii filachuu ammaani. Akka duraanii waan bahar jaalate jee sanuu intaluma saniu isin inni intala sanirraa hafu baannaan Intala mana Kan fedhe yoo fedhe nuun Intala itti mana naaru. heerumtee mana keessatti siin baariin jaaladhee akka keessatti Ayi. irraa dhaluu barbaada. Akka irraa dhaltutti irraa dhaluu barbaada ittiin jettee. Taa akka sanii amma saarnaa ta'a booda mana keessa akkam na gurteessi. Haayi tun amma kaatee sitti taaltiin yoo inni asii qabu ta'e. Amma ka akkasitti yaadu. Intalti ishii fayaa yoo deemti tani afitti moo hunda ishii tan. Ani immoo ishii tana harkuma hin danda'u. Sumaayichaan jibbeemaan wallaahi isin jee. Mana kee keessa Galatoomi ati waa hundaafuu galatoomii garuu inshaallah ni garra guyyi silattuu Takko takkaan garraa jechuun ati rakkoon qabu jechuun nuti jala yaanee jechi isaanii jechuun irraa barraa rakkoon qabu akka namni Ani amma waan waa'ee sigzee kaasumataa kanaan na owwaa. Laa halaas isin hawwini maaliif yeroo waliitiif innillee sossobee akka gartee mana kanatti hin deebineeti. Baarillee sossobee isiisa mana kanatti deebisuu hin ta'u. Eenyu? Ayi lakkii yoo fedhe bara intala naamusa qabdu boo intala biraa takkanaa takkanaan jaaladhe jee duraan si fuula duraan si beesse ati wayi diddaa. Hayi isii dalagaa Anaa badii qaba bal'oo. Duraanuu Santi isaa anaa dalagaa- badii isaa qaba. dalagaa argite. Anaa dura jalqaba dura hayyamuu kiyyessanitu badii guddoo na fide. Waan takka tanii waan takka agarteeti. Isii asii deemtee Filattu baadiyyaa sheenaa fi eegan gama dubaatti jaan. Eh. Taraa dura hayyamuu kiyyaatu badii kana hunda na fide. Rakkoo hin qabu garuu namni jiru waa hunda numa arka. Numa arka, Numa numa. agarra hayyee. Ma qabda gaafa sana. Maaltiin gogaane waan takka koon gabaraa. Egaa Ani waan dura amma anaaf haaree baadiyyaa gujuun ani bara naayimee jaalachuu ni. Bal'oo anaa bar dubbiin anaaf haaree isin quba qabaattan hin beeku malee anaaf haaree dubbiin. Baadiyyaa isaatu ergee baadiyyaa teessee teessee dhufte bara. Isin maal jette akkam baadiyyaa irraa na fuutee dhuftetti anaa nama fuudhuu deemtaan si'aa ittiin bara. Bara intalti tajaajilaati bara. Ammuma jechuun sargii godhachuu fedhan isaan. Ammuma mana keessatti kanatti heeruun Ani anumarraa achi Heerumtee fagaatan. mana kanatti baaraka fuudhee jechuun asumas itti na galchuu fedha. Sila. Yoo fedhee mana kireessee illee alatti bannamni manatti illee ala naaf reessi. Akka yaada isaaniitti akkas na fakkaata. Namni jechuun silaa bareedaadhaami. Asumatti na fuudhi. Ayi intala keessa dura dhaabbattu sana akkamiin fuudhaa hoo innummaan jechuun kan isheen asitti waa akkasitti reessuu isaa wajjin. Isa. Ani na ajaa'ibsiiseemu. Isaa beekan. Wallaahi. Akkasitti Laala tufatee amma jala deemetti jechuun isaan jechuun ati hordofee baaris ta'ee ilillis ta'ee karaa isaan deemanii fi kan hunda naa hordofee si hima maaliif ati. Ani bara amma baharraa dhimma hin qabu. Intalma sana dhimma qaban. Inni kun jala deema biree. Sabbara amma filannootti kan natti jira isa. Ana takka isii filachuu. Karaa isii filannaanis mirga qaba. Mirga qaba. Karaa banaadha. Yoo gartee karaa si gorbaate karaa kee goree nagaan ilmaan guddifachuu isin lameenuu. Sani murtisaati san isaaf filata. Inni immoo bakka fedhe gartee magaalaa keessa hojii dhaabbatee yoo gartee kan inni fuudhachuu ta'ellee waan san lameen adda filateeti takka karaa si goree takka karaa kee gora suni rakkoon qabu irra wal taata jechuun hin beekadhu. Ammoo ta'aan biraa isii gartee bakka isin dhayitutti bakka isin deemtutti yoo gartee achirraa illee ka maqaa sana taate wayii si dubbatte yookaan deemte. Dubbachuu jirti. Waa meeqa jechuu jirti. Telefoona fa'aa wayii si dhoyte. Wayii usti. Ayyoo. Usbaanaan usbaanaan irraa irraa daleenaa hojii ishiin numan taane. Laa isumaan ani kana hunda isumaan na godhe baariin na godhe isaan na arrabsise. Isaan si arrabsise. Eessan na beekte na arrabsise ililliin. Eessatti beekti? Isaan na arrabse. Isaa waa hunda godhe garuu ani anaaf isii tokkumaa jiraata magaalaa kana keessa. Waan jettu waan ganda keessa jirtu waan jechu jirtu hin dhageeya garuu ani bakkee jirtu sana iyyaafadheetin yoo rabbi jee numaan dhageeya bakkee isin jirtu goota isin seentee baasuuf teenya inshallah. Namni dhimma illiin baar jaalatti illiin baarii hojjetamti makiinaan akkanatti walii gad deemaanii adiiqaa wanta keessa jennee oguu haasa'an. Ani deddeemanii magaalaa keessa. Magaalaa keessa deemanii adiiqaa keessa bakka maaxaamaa jechuun bakka nyaataa keessa oguu jedhaniin ani ifuu mataa kanaan oguu sabaarummaan kunoo maal ta'e waa akka duraan hin jiru dhalaan dhiiroo ibliisi garagalchite amma isaan baariin jaaladha itti micoon ammas. Waqaanyi kan mana kiyya kana keessa teessee asuma teessee kutaa teessee yeroo naan jette. Baarrii sun danda'u. Hayi akka fete danda'a keetti naan jette raati. Kana hunda isumaan natti fide garuu. Zaman akhiri kana beektaa waa hundaa dhufaati namni dhalumaa hoo isin gartee warri jaarsa qabtan kun dhalaa jaarsa hin qabne fittuma hin dhiyeessina. Fidheessuun bareedaa miti. Laa tun tabaati dhalaa meeqaan na bira ture dhalaan kabaja naamusa qabdi tun biraa addaati tun. Tun taa addaati bal'oo. Asii jechuun Dhalaa meeqaan na bira bakka ture. dalagaa telefoona haadha ture amma sadi dura na jaalachuu ture. Karaa dura amma sadi isaan. Mee amma sadi dura isaan jaalachuu ture na dhibe. Yoo telefoona dho'eefis anuma jaalatee itti. Hayi isin yoo namni salaamtaa namni dha'eef na jaalataa ni fayyaan qabdu na fakkaata. Gaafta kan dacheen nin fuudha jedhanii deemee fiidoo tokko hojjetanii itti harkee mana saayisitti. Ani aarkeetii bitisee malee aarkeetii bitisee malee Eessa beekaa malee isan jaalatu. Jaalata abbaatu jaalatu abbaan kan qabanne maaliif beekare? Anna anuma dhibee bara. San kijibasiiti. Intalli asleen dubbii asumaa baatee guutuu guurtee waan isin dhugoomsite garuu rabbi fi si beeka. Waan isin kaateef si beeka. Waan amanteef Si haa milkeessu. Isii karaa biraa rabbi si haa milkeessu baarillee miti. Isii wanni amanteef bakka dalagaa irraa jechuun waa dalagallee duraan erge bakka dalagaa irraa fuudhee mana kee finne anuma fuudhuu deemaa jirti isin. Wanni biraa takka hin jirtu. Akkas walta'iinsa qabaatanii Waa salphaa hundaa guruu yoo wal taa'illee yoo ol fuudhanillee gara fuulduraatti illee irra ga'u teenya rakkoon qabu ati obsi isuma sana akkasitti hin dhiyeessine. Ani isa Isii isa sossobee akkasitti asitti deebi'e. Bakkee ani jiru hunduftu isiinuu. Telefoonaan immoo arrabsitee bakka biraatti yoo deemtee si'aa turte gartee magaalaa nama irraa Itti jirti itti jirti sana. Wayi Wal garuu teenya naaf. Taana ittiin si geessaa rakkoon qabaatin. Wanta akkasiiti. Maal abbaa ishee. Galatomeeti waan hundaaf. Rakkina hin godhini. Daawwattoota keenya egaa har'a kun Fatihaa bira irraa akkanatti hin gahaa jechuutii fi waan kana hundaas hin jiraa jechuun biraan dhaabbaa. Fatihaan nama hin qabdu, obboleessa hin qabdu, obboleettii hin qabdu. Anaatu bira dhaabbataa waan takka yaadinaa daawwattoota keenya koomatii teessirrattis gaa gorsaa fi waan takka takka jechuudha kan nu keessan. Galatooma. Galatooma waliifillee nu kaan ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.